Rakkoon qaba. Egaa kana yaade akkam jirtu jaallatamtoota uummattoota biyya keenya. Egaa bara bajeta haaraa 2040 baga ittiin isiniin gahe jechuun barbaada. Muudama haaraa ministeerota haaraadhaan bara haaraa kana hojii jalqabna. Egaa akka itti aanutan muudama kana isiniif dhiyeessa. Ministeera liqiif qusannaa ta'ee kan nu tajaajilu obbo Abdii Mangashaa. Ministeera ulaa galaanaa taatee kan nu tajaajiltu Addee Amartii Dhaabaa. Akkasumas ministeera haaraa barana hundeessine keessaa tokko ministeera dhaloota borii yookaan future generation. Ministeera kana immoo kan hooggantu kabajamtu Firaa Olqabaa Tufaa. Firaa ko baay'ee jaalladha. Ministeera beekumsaa fi qorannoo ta'ee kan hojjetu obbo Beekumaa Mandafroo. Ministeera kalaqaa fi AI ta'ee kan hojjetu Caalchisaa yookaan Cheechee. Ministeera maatii taatee kan hojjettu Addee Michuu. Ministeera rakkoo hawaasummaa fi ittisa balaa ta'ee kan hojjetu Dabalaa Tafarii. Ministeera simannaa fi keessummeessuu taatee kan hojjettu kabajamtu Addee Lubbuu taatii jechuudha. Dhuma irratti ministeera oduu fi sabquunnamtii ta'ee kan hojjetu Qabbaneessaa Jireenyaati. Egaa muudamtoota kanaaf bara hojii gaarii naawwaa fi hawaasi keenyas tumsa barbaachisu akka gootaniif gamanumaan isin afeeraa bara milkaa'inaa bara eebbaa nuufaata. Egaa jarreen kan akkasitti qabadhee bakkan yaade ga'uu fi wanti na dhorku tokko iyyuu hin jiru. Muuddee duute gaam. Hin muuddee gaam. Kan kutaa tokko hin baranne amma kutaa jaatti dhiisee ministeera gootee muuddee ana si gargaaraa ba'e amma malee nasi jabeessaa oole hin dandeessaa siin jedhe malee silaa isaa dandeessaati. Ana malee eessa geessati. Barachuun hin jirti. Muuxannoo qabaachuu. Garaa laala hojiin garaadha. Garaarraa kaasanii waan hojjetan malee isa akka keetii hamaa dukkana sammuutti baatee deemu maal godhu biyyaa? Muuxannoon hojiidhaan malee damma muuxatte malee maal muuxatte muuxannoo maalii qabdati? Ani ankoollee haa ta'u rakkoon qabu ani orma ani illee orma. Ituma isin jabeessu bubbee atuma isin jabeessu ani illee orma. Akkamittiin harmee michuu? Harmees moo? Harmeen muurne dhugaadha. Egaa obsaati wanti hundumtuu qaqqabama. Egaa jaallatamtoota uummattoota biyya keenyaa gamaaggama kurmaana jalqabaa bara 2040 geggeessineen ministeerota 2 dabaluudhaaf murteessinee jirra. Barbaachisummaa isaanii ilaallee faayidaa isaan biyya kana gara fuulduraatti darbachuu keessatti qaban irratti hundaa'uudhaan ministeerota gurguddoo 2 hundeessinee jirra. Ministeerri inni jalqabaa ministeera warshaalee ijaarsisuu to'atuu fi bulchuudha. Ministeera warshaalee kanas kan hoogganu obbo Shaafee Imaanaa ta'a. Inni lammataa immoo ministeera jaarsummaa fi araaraati. Ministeera jaarsummaa fi araaraa kan nuuf hoogganan harmee haadha warraa kooti yookaan harmee makoo jechuu ni danda'ama. Ammaaf harmee michuu jennee yoo waamne gaariidha. Isaan ministeera jaarsummaa fi araaraa nuuf hoogganu. Afattu garooli akkamittiin hojjechiisuu yaadde? Ani wantan barbaadu tokko namoota na wajjin hojjetan keessa tiraanspaarensii qofan barbaada. Iftoomina jechuudha. Hubadheera. Tiraanspoortii jechuu barbaadanii? Tiraanspoortii miti tiraanspaarensii jedhe. Iftoominan barbaadaan jedhe waan biraa miti. Amma fakkeenyaaf jechuudha abbaan egaa afaan sii galuu nanaasaa. Ministeera ulaa galaanaa kanan godhee muude suni dhimma ulaa galaanaa qofaarratti ji'a ji'aan kurmaana baatee uummataaf ibsa laatti.